Magaalaan Harar miidhagina dabalataa tokko gonfatteeti. Hospitaala waliigalaa waliin waardiyyaa fayyaa keessanii jabaa ta'e kan isin tajaajilu hospitaalli keenya yeroo mara fayyaaf nagaa guutuu isiniif hawwa. Yoo dhibamtaniif garuu tajaajilli wal'aansa dhibee keessoo, wal'aansa dhibee haadholiif daa'immanii, dhibee lafee fi baqaqsanii wal'aanuu waliigalaa, hordoffiin ulfaaf deessisuu, wal'aansi dhibee ijaa, gogaa, nervii fi ilkaan dabalatee wal'aansi dhibee garaachaa fi kanneen biroo kamuu yeroo idilee fi idileen alatti hospitaala keenyatti haalaan kennamu. Kanaafis ispeeshaalistoonni ogummaa fayyaa muuxannoof ga'umsa olaanaa qaban meeshaalee wal'aansa fayyaa jabanaa, CT scaanii dabalatee laaboraatoorii qulqullina olaanaa qabuuf X-ray sadarkaa isaa eeggate. Kutaa wal'aansa dhukkubsattoota dandamannaaf tursiisa daa'imman kichuu akkasumas kutaalee ciisichaa mijaa'oo sadarkaa VIP dabalatee akkaataa filannoo keessaniin ciiftanii wal'aanamtan tajaajila faarmaasii fi ambulaansii waliin torban guutuu guyyaatti sa'aatii 24f isin tajaajilu. Kaffaltiin tajaajilaa keenya madaalawaadha. Dhaabbileef tajaajila liqaa ni qabna. Fayyaa ta'a. Teessoon keenya magaalaa Harar Hospitaala Hiwoot Faanaa cinaa. Waldaa Aksiyoona Fayyaa waliif.